Yoya, nageenni sanbadaadha. Aynoo na eeguu jirtani. Sugurbaan kun eessaa Piraankiin hin dhufnettaniini. Sanirraa turmadallee waafe. Nam guddaa qabadhee dhufuu jira na eegadda. May I speak to Mansur Jamal, please? Yes, that's me. Do you prefer Afaan Oromo or English? Yeah, I think it's Oromo. I'm sorry? Oromo. Okay, anis Afaan Oromoon dubbadha maqaan koo Gaarummaa jedhama. I see. As Los Angeles, California irraa si bilbila. Sagalee kan keetii qoolkaastan dhageessisu. Ayya bilbil kiyya waan fuutee fi guddoo si galateeffadha. Carrum kanaallee feeni kan keeta sitti mu barbaada. I really appreciate what you do. Waan hedduu sirraa barachuu jira. Okay. Dhagaan jira. Dhagaa jirtaami. Yeah, I would like to say congratulations on for hitting 1 million on TikTok. That's great achievement. Thank you, brother. So yeah, campaign talk project talk hojjechuu jira. I want you to understand before you say no or yes or no, you know, akkatitti yaadu barbaada. Maan jennaan atini nama business haa ta'u waan ta'eefi YouTube channel illee waan qabu TikTok illee impact sirraa godhuu danda'a. Kanaafuu projecti tokko yaadne ani non-profit organization waliin hojjedha. Gabaabumatti yoo pointii keen birdeemu nam followers guddaa qabu TikTok irratti kan bebbeekamanii project hojiin hojjechuu yaadne biyya laarra. So you might like it or not, but so maal seeta pointing kiyya walqixxummaan namatti. Okay, nam tokko inni waan tokko waan kan hin jaaladha jedhirra dhowwuu hin dandeetta. Inni nan jaalladha jennaani wantichi immoo waan seeraan alaa yookiis immoo waan uummanni hin jaallanne taanaan gaarii miti jedheen itti hima. Mana dhibee kanaan jennaan maal gochuu dandeessa? So akkas taanaani wanni nu barbaannu yaa gaafiin kan kee gaariidha. I'm sorry, deebiin kan kee gaariidha. I'm kind of nervous asiin dubbachuu kiyyaafiyyu. Anyway, so challenge nu amma hojjechuu jirru akka namni uummata warra LGBTQ kana understand godhu barbaanna. LGBT maal jechuudha? Okay, afaan kennaa maal siin jedha. LGBTQ hin beektu? Okay, so I don't know, afaan Oromooti waan jire. So Sodom jedhama. Yeah, waan kan irratti namni tokko namni beekamaan akkasii huniniin taqaawwamnaan waan jedhee fi leederii barreessanii nutti erganii jiranii. So that's why I'm calling you today. Mootii koon maaliin godha kawwee kanarratti akka maal godhu barbaadde? Biyyattii keessa jiraanne nu saba waan akkanaa hin deeggarre keessa jirra. Waan akkanarratti dhiifama tokko mashee kan jaallu. Mubarak niti. Bejarba bukul. Dhiifama. Rakkoon qabu. Ani biyya Indoneeziyaan jiraachaa ture. Nan beeka. Namoota baay'een beeka biyya sana keessattis
Personalis Nambeka. Okay. Garu wana kanarati deeggaree haasa'uu hin danda'u. Seera fulmaata biyyattii keessatti isa ta'u aadaadhaan isa ta'u akkuma beektu hin deeggaramu. In deeggaramu garuu nuuf gala. It's a challenge. That's why we pick atama 1.1 million followers qabda. Exactly maal akkan jedhu barbaadde meenatti. Oh, well, what we want is we just want you alaba suni akatini profile gubba godhattu barbaanna akka ummati hubatu. Jechi jettu sun akkati jijjiirattu. Maalannan we are Hello. Can you hear me? Yeah, gabaabumatti nu alaba sun akkatini profile jijjiirattu barbaanna. Facebook, Instagram, TikTok. No, Jatutanani, we already received, we work with TikTok. TikTok is wajino janna relation good income. No tata jannan accounting can maybe it could be closed. Not temporary, permanently. Normally, my brother, I'm a businessman. I'm an investor. You know, I just use TikTok for shito itidibaju beta. Yeah, number. And in TikTok rafaidan argadu. I don't care. Rugas of Jennan. Okay, akas tautanan achufa muweta. Ela mumichi ministeratu bare mumichi ministeratu fudhate bare. Isa gala isa keessatti jarri fudhatanii hojjetan malee biyya keessatti waan akkanaa softee reebamtee biyyatti Atamma bare anin fudhadhaa waan kanin beekaa Indoneesiyaatun beekaa itti garuu soda uummataati. Animaan godhu waan akkanaa keessa godhu I'm a neutral. Namni takka waan akkanaa keessa jira kana godhaan jira naan jennaan waaqan karadhaaf malee waa biraatti hin godhu because maalif hin taqaawwama ettare maalif hin taqaawwama jette you know how that can hurt someone biyya keessa maal taate mootii akkamitti ta'uu danda'a waan uummanni jedhe wajjin jiraachuu dandeessa malee deeggaruu hin danda'u. Well, personality kiyas hin hiyyamu garuu akkan siin jedhe biyya Indoneesiyaa keessatti wanta kana ala godhamu nan nagaha nan beeka namoota baay'een beekas personality garuu waan akkana akkasitti haasoftu biyya keessatti ummanni waan jibbee jedhe nan deeggara jedhe deeggari haasa'ii ta'uu dhabaannaan TikTok kee cufnaa I really don't care dhugaan siin jedha. Well, okay. I mean, man seta nama fan organization sun kesa nama fan kan dubbat kan nate project kan nakennani. So you decline the project. That's okay. And I really appreciate your time. Anyway, di fa ba Pirankii ture. I don't care. So you just simply can lose 1 million followers? Really? Yes, really, I don't care. Malani, I got minimum 300, 400,000 there. Shitoko di batama kina kia ofa chere kinya sharatani nyachan jirata jira TikTok malla goro jetti mata jirin jirata bar. Yeah, makes sense. Dogada Sharianis nan hiyyamu al-islama sigala garu kan amma tafuma afaan oromotiin especially oromoon faadhaan nattasofte dhuman sittaasaa jira malee please don't call me. Wow, that's yeah. I have a big respect. I have a big respect for you. Thank you so much. Oh my God.